Ashama harka fuune, nooruu, ariibuu, qariibuu, anaa dhufu. Ta biraas hedduu jira. Anaa cabsuufaa jira. Naannoo Jimmattii fi iddoo biraasis yoo Rabbiin jee listii walitti qabanneeti egaa karaa itti isan dhaleessinu hundaa'u tolfannaa. Ammoo ta irraasii ta baynuun gaa'isan simanne, asoo dabraa ol dabraa isanii jenna. Yoo ijaa, welcome to Shabboo Miidiyaa hunda keessanuu. Waaqa qoma teenya nu balleessi, waan dubbannu nu miidhagsi, marii teenya nu eebbisi, xumura keenya illee Waaqni nu haa tolchu. Gamna nu haa godhu. Gamna beektee waan mootummaan deemtullee beeku. Waan mormituun deemtullee beeku. Waan bilisa baasan kan rufatellee beeku. Beektee waan marii kaabaan nu godhamaa jirtu, kibbaan nu godhamaa jirtu, bahaan, dhihaan, jiddugalaan. Bakka hundaanuu waan nurra mari'atamaa jiru kana hundaa'u gamna ifirraa arkee, beekee, walii akeekee, waan walii akeekettillee ka walii galee, kana hunda jalaa galeellee Waaqayyo nu haa taasisu fi bikka fi barbaadu gale. Akkanumatti illee sharrii qaama hundarraa dhuftuu, sharrii fi shiraaf cubbuu as deemtullee warra dursee ofirraa harkee, beekee, walii akeekee, taa'ee mari'atee, mara dhawatee irraa ofirallee Waaqayyo nu haa taasisu isin jalmaan ayyaa. Welcome to Shabboo Miidiyaa. Gaa matumaan xiqqoo xiqqoo isaniidha. Namni irra dura seentee hawaan galatoomi. Garbii Gobbaa, Saanich, Iliyaas, Baasoo, Jeeyilaa, Gaaddisa Jaalalaa, Araarsoo, Shaam, Muhammad Adam, Abdii Jamaal, Birkii Sabaatii fi Bayaan Aliidha. Hundi keessanuu welcome to Shabboo Miidiyaa isanii jennu hundi keessanuu. Akka gaa seenarraa isan agarsiisuu agarreetti, mootummaan beektee labsii dhaammattee jirti jechuudha. Kanaa ol waan hafetti fakkaatu. Haasoo beektee wadaay galmoo hormosoo fakkaata jechuudha. Bakar Waareedhaaf dhaamsa oggaa ergee. Yoo teesse ka'ii jeen, yoo haate deemi jeen, yoo deemu jiraatte fiigina dhaqqabii jeen jechuudha. Dubbii ajaa'ibaa jechuudha. PP'n amma akkas jechaa jirti miseensota isii bakka jiran hundaanuu. Warri PP taatan, warri raftan kaa, warri haatan dhaabbadha, warri dhaabbatan deema, warri deemaa jirtan fiigaatii haaf dhaqqabnu jechaa jirti jechuudha mootummaan. So gaa waan dhaamsaa waan irraan hafinii jechuudha. Gaa dhaamsoo galma gaamuun gahu gaa waliinuu arkuu teenya. Haa taatu ammoo beekadhaa, wanni lama adda baati jechuudha. Wanni adda baha takka beektee tatti amantee gootuu fi ta beektee amanfachuuf gootu jechuudha. Amanuu fi amanfachuu wal dhaba. Amanfachuu jechuun waan alanfattu jechuudha. So gaa sirni kun eenyu katti amanedha gaafin. Laata Shaarukhaanutti ni amana. Aarsaatti ifti godha. Egaa bar jaarsi reefu nu garsiisan kun namni akka isaa beektee PP deeggaree hin jiru jechuudha. Har'a immoo gaafii kaasaa jira. Kaleessa waan irra dhaabbatee isaan deeggaree qaba, hawwii qaba, abdii qaba, jarri kun beektee saba kanaa waa godhanii bare minimum yookaan beektee waan ideoloojiitiif siyaasaatii fi paartii politiksii bira kunnellee at least jaarsi kun bare minimum ummata kanaaf benefit of doubt kanneen jiraaf. Deeggaree jira, gorsee jira. Isaa jechaafillee nama hedduudhaatti waliin bu'ee jira jechuudha. Arrahoo gaafiin isaa arrahoo bakka hin qabdu jechuudha. No, bakka qabdi. Wanni inni taraa sana dubbate hundinuu sirri. Maaliif tana dubbate? Wanni tana dubbatee fi beetee jara kana beetee obseefiti, gorseeni, dhoysee fi warra jijjiiramne ta'uu arkeeti jechuudha. Warra hin jijjiiramne ta'anii jechuudha. Bara ammaa yoo ilaaltan balbala maashoo duub takkaa jira, amma faanus amma ampooloo ilaaltan irraa dhokuu hin dandeessu jechuudha. Oduma akkana ilaalutti deemee itti gubata jechuudha. PP'n karaan ganama beektee akka OPDOtti Mallas Zeenaa irra kaayisan irraa deemuu hin dandeenye bara hin dandeenye. Ittuma dhumaa jiranii jechuudha. It just maal bineensi san beekadhu overwhelmed ta'ee jira bara, hypnotized ta'ee jira, falfalamee jira jechuudha. Ifaa kana oduma akkana ilaalutti dhumu jira. So warri PPdhaatis balaa oduma karaa kanarra yaanii dhumu ta'anii jechuudha. Deebi'anillee qabsachuudhaaf waan dandeettii qaban natti hin fakkaatu dhiisi. Dhiisaa bas, sirna jijjiiruu fi reformii fi imaamata jijjiirachuu dhiisi, amala jijjiirachuu hin dandeenye jechuudha. Jaarsi bar waan xiqqeeshoo gaafate bara. Aboo, akka feetanitti bulcha, ammoo haa hoggaa bulchitan haguma Haile Sillaasee illee haa beektee hattuus qabaate, nama seera cabse illee hidhaadhaadha. Haguma gaafa Mangistuu illee, haguma gaafa Wayyaan illee taatu, beektee bakka seeraa san korsii teessee jabeeffadhaa, seera kabachiisaadhaadha. Isan ammoo seeruma san illee kabachiisuu dadhabdanii, bakkummaa inni irraa abdii kutate kanaa jechuudha. Gaa labsii jajjabduu kiiloo gubbaa kaayati deeggaraa isaaniidhaati. Deeggaraa isaaniidhaati, waan nu jennu ol dubbii isaa saniitu irra miizaana qaba jechuudha. Maaliif? Objectively irra haasawaa jira. Yoo ta'e yaayyee jibbaa fi confusionaa fi waan adda addaa irraa maddite jenne, jaarsi kun inni dubbate waan laaftuu miti. Ilillillee haraa fi jechuudha. So bikka fadhee teenyee dhugaa dubbanne ni bareeddii jechuudha. Bikka fedhe teenyee yoo dhugaa dubbanne ni bareeddii, sitti haa baratu, itti fufii jennaan. At least Oromoo, Oromummaa fi Oromiyaa fi Oromiyummaa irratti waan afran kana bu'uura godhannee, feetu PP keessa taa'ee, feetu ABO, KFO, bakka feetu yoo ta'e, waan dhugaa uummanni kee miidhame onnachuufi qabda. Hayyee, tana biraa hun gaa waa torba lafa kaayyatanii, waan torban mootummaantu lafa kaayyatte keessaa tokkoffaan, torbaffaan wanni isaa, lammaffaan wanni isaa lafa kaayyatan keessaa tokkoffaan warra karaa nagaatiin qabsaa'uuf iddoo ni kadinaadha. Warra karaa nagaatiin qabsoofne irratti tarkaanfii ni fudhannaadha. Sadaffaa wanni isaan jaan keessaa dhugaa ni baafnaadha, haqa. Justice. Abeetee haqa dhabame sani bikkatti goonaadha. So gaafiin teenya PPdhaaf. Mee waan torban sana, I don't know, irra deemnee dhaga'uu barbaadani. Mee muuziqaa wajjin hoggaa afuraffarraa ga'e naa dhaabda jechuudha, yeesha boorra kaaf. Mee gurra buusiif isaan ammallee. ሰላማዊ አማራጮችን በሁሉም አቅጣጫ ለመሞከርና በሰላማዊ መንገድ ለመታገል ለሚወስኑ ታጣቂዎች አስፈላጊውን ሁሉ ማድረግ። ሁለት፣ የሰላምን አማራጭ ባለመቀበል በሕዝብና በሀገር ንብረት ላይ ችግር ለመፍጠር በሚነሱ ኃይሎች ላይ በተጠናከረ መንገድ ሕግ ለማስከበር። ሶስት፣ በየደረጃው የሚነሱ የሕዝብ የመልካም አስተዳደር፣ የፍትህና የኢኮኖሚ ጥያቄዎችን በኢትዮጵያ አቅም ልክ በየደረጃው ለመመለስ። አራት፣ ተገቢውንና እውነተኛውን መረጃ ለሕዝብ በየጊዜው ለመስጠትና ሐሰተኛ መረጃዎችን ለማጋለጥ። Sadaffaa waan torban kaayyatanirraa bagaama guyyaa 3 waa afur dura waa torba tabeetee PP lubbuu baraartu jettee lafa kaayyatte jechuudha. Hiriina torba prescribe godhattan, heezabattan. Hiriina torban kana yoo fudhanne mootummaan tun umriidhaan ni turtii jettanii qoricha lafa kaayattan keessa qorichi sadaffaadhaa dhugaa sabaadhaaf ni galchinaadha. Yoo gaa dhugaa sabaadhaaf galchuu barbaaddan, mee teerra laaftuu sadii kaninu gurguddoo sanii miti. No, gurguddoo miti. Xiqqishoo takka, xiqqishoo takka. Ganda Abdii Boruu san geessinu. Mee dhugaa ganda Abdii Boruu keessa baddeerraa mee takkittuma tanaaf, bifadlakum Abiy Ahmad, bifadlak beetee Adam Faara, bifadlak obbo Shimallis Abdiisaadha. Bifadlak obbo beetee Kadir Juwaar, obboleettii teenya beetee nasihaadhaaf dhiiga isiidhaatiif dhugaa isii galchuu dandeessanii jechuudha. Waan wooma karoorfattan torban kana keessa wooma xiqqishoo san gaafanna jechuudha. Waan guddoo sanillee miti. Mana hidhaa nu baasaa, Finfinnee maarree godhaa, daangaa, waan gurguddoo miti, waan gurguddoo miti. Wooma xiqqishoo takka, wooma xiqqishoo takka.